kam jirtu abbootti namatti hayyoon maanguddoon uummanni Oromoo saboonni biraas as keessa jirtan hundu simpun duratti argamee irra nagaa sin gaafachuu uffatu. Duraan dursee waaqa na uumee Oromoo na taasisee dandeettii kana naa kennee akkan hojii kana hojjetu na taasisee har'a sadarkaa kanaan na gahee addunyaa irratti waltajjii addunyaa irratti akkan sagalee saba keeyyaa ukkaamnuwe kana banu na taasisee waaqa guddaan galateeffadha. Uummata Oromoo biyya keessatti biyya alaa bilbilan karaa garaagaraatiin na bira dhaabbatanii akkanan jajjabaadhu. Uummata Oromoo duwwaan uummata Itoophiyaa maraan jechuu danda'a. Na bira dhaabbatanii kan na bira dhaabbachuu hin dandeenye na bira dhaabbachuudhaaf carraa hin argatiniif galanne koo dachaa ture. Artistoota Oromoo durirraa kaasanii akka nuti jajjabaan nu taasisanii seenaa garaa garaa nuuf sirbanii akka nuti gara fuulduraatti Oromummaa eenyummaa keenya beeknu yeroo hedduudhaaf weellisanii uummata irratti dammaqsanii anaanis immoo har'a yeroo kana keessatti na jajjabeessanii akkan caalatti hundee godhan waan na turaniif maqaa isaanii waamee dhiitiif waan ta'eef walumaa galatti hunda isaanii guddaan galateeffa. Beektota Oromoo kanaan dura addunyaa kana irra deemanii namoota garaa garaa wajjin marii adda addaa godhanii uummata Oromoo akka inni tokko ta'u falmii garaa garaa akka inni sadarkaa kana ga'u waan godhaniif galateeffachuuf barbaada. Uummata Oromoo biyya keessa taa'ee afaan qawwee diinaa jala taa'ee mirga isaa falmachaa jiruuf du'aa biyya irraa baqachaa fi gammoojjii garaa garaa keessa deemee billaadhaan mormi isaanii muramaa irbaata qoqqoomii haraa jiraniif Waaqayyo jeennata isaan abuuraafachiisuun jedha. Maatii isaanii immoo waan jajjabina isaan haa kennu. Ani immoo uummata nuuf jecha wareegame kanaaf adeemsa birrii irratti argate kana isaaniif yaadannoo isaanii kanaaf ta'u kennaa isaanii kenneera. Biyya keenya keessatti yeroo har'aa kana uummanni keenya tokkummaa isaa cimsee garaagarummaan amantii yoo jiraatin garaagarummaan kutaachii lagaan maali wal qooduun yoo jiraatin waliigalee falmachaa jira. Uummanni keenya biyyi keessaa tokko ta'ee jira. Yeroo dhiyoo keessatti uummanni keenya injifannoo boonsaadhaan nu gonfachiisee biyyatti nu galchuu akka jiru ani abdiin qaba. Akka namatti tuffanii akka jajjabaatanii aamsa isaanii dabarsa. Dabalataan immoo Oromoo biyya alaa jiran kana yeroo baay'ee warra aduu odoon jedhiin ala bultanii sagalee uummata keenyaa nuuf dhageessisuudhaaf rakkina keessa waan dabartaniif guddaa ulfaadha. Ammas immoo biyya keenya keessatti akkuma rakkinni garaa garaa jiru kan uummanni biyya keenya keessaa rakkina tokkummaan dhabuu rakkina amantiidhaan wal qooduun hin jiru. Biyya keenya keessatti namni tokko ta'ee jira. Asitti aan tokko tokko wanta inni dhaga'u tokkoo tokkoon hin jirtu. Wanta kana qaawwa kana nuuf cuftanii akka nuti gara fuulduraatti tokko taan adaraa keessa waliin nuuf jedhu akka wal qabadhaati. Wanti hin jirru.
sin ji duniyar mana sa laga bi malta amanti an mani kenya na no holla wal jare jiro hana diga to kuma kai sandurai akade bitan singa fada alibai ya zaun dandau galatoma dudawo.